dhiyeenya kana gaawwanni harkaa jirru waan raajii namatti ta'u waan ajaa'ibaa jechuudha. Waan nama sagara silaa jalaa yaa'u san afaan yaa'u sagaraa jecha gartee akka sagaraa sanii ajaa'u afaan isaa kanaan ka yaa'u hedduu agarre jechuudha. Asirrattiin qajeelfamoota tokko hamma rabbiin naaf laaffise jechuudha. Wal yaadachiifnaa ji'eeti kan hin seene. Sanirraa maali? Tokkoffaa wanni hubachuu qabnu adawwiin ilaa hamma amantiin tun as geessee fi ilaa irra idduu takka Nabi Muhammad durarraa qabni alayhi salaatu wassalaam ilaa Nabi Muhammad boodarraa qabi ilaa hanga zabana keenyaa kanatti adawwiin takkaa hin rafne jechuudha. Hin raftu. Nama kakaasuu feeti jecha miira keessa nama galchuu jecha adawwummaadha. Waan namni qalbii tanattuu ni haasaawan jenne kana haasaawiti. Namni xabiyaarraa hujjaadhaan hogguu dadhabee ragaadhaan hogguu nebisi dadhabee karam formaanni isaa karami beektu karaa arrabaati jechuudha. Karaa arrabsoodhaati. Karaa diinummaadhaati jechuudha. Duras waan kan akkasitti hubachuudha qabnaa jechuudha. Zabana ergamaa rabbii keessatti sallallahu alaihi wasallam odoonii fi inni jiru namni tokko abbaa isaa mataarraa fuudhee lubbuu isaa dhabamsiisee maali yennaan isaa ija hin qabne ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam hin arrabsin ji'eetiin isaa dadhabee ji'eeni dhiigni isaa bilaashi ji'ee lafa badaa ji'een jechuudha. Zabana sanirraa beeyna takkaa osoo neef inni jirus osoo neef hin jirres inni qulqulluu ta'uu wajjiniin uumaa isaatiin akkaataa itti arrabsan kan hin qabne ta'uudha wajjiniin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amala isaa haala amala isaa bareechee uumuudha wajjiniin haala amala isaa bareechee uumuudha wajjiniin akkasumatti immaas uumaa isaa qulqulleessee akka itti yooniif ichi ilaalanillee uumamuma isaa kanarraa isan arrabsine uumaa isaa guutee jechuudha. Dheeraa wasanaa bee daangaa dabre kan hin ta'in gabaabaa daangaa dabre kan hin ta'in gabbataa daangaa dabre kan hin ta'in huqqataa daangaa dabre kan hin ta'in adii qooshaa kan hin ta'in gurraacha kan hin ta'in ulamaayin akkina jedhan Nabi Yusuf akkasin ni bareede jedhamee addunyaan dubbatte san Nabi Muhammadiitu alayhi salaatu wassalaam isarra bareede jedhan. Isaatu irra bareeda. Uumama isaatiin bakka irraa arrabsan hin qabu takka. Shanyummaadhaan gosa isaa keessaa gosa Qureeshiin yookiin jaahiliyyaa keessatti if dura eegan keessaa uumame. Gosummaadhaan bakka irraa arrabsan hin qabu. Akkasii wajjiniin amala haalaa fi amalaan bakka irraa arrabsan hin qabu. San akkasii wajjiniin عين الرضا كليلة عن كل عيب بينما عين السخط تبدي المساوية جن نمي tokko yooni fi nama tokko jaallate nama fokkotaa kanaatiitu isa bareedaan nami tokko yooni fi nama tokko jibbe immoo nama bareedaa kanaatiitu isa bira fokkotaadha. Teeti ija teetiin laalte malee ija isaatiin miti jechuudha. Ija haqaatiin miti jechuudha. Saniif gaa warri isatti namanin jechuudha yeroodha ichi ilaalu wanni isarra jibbaniis hin jiru wanni isarra isaan biratti fudhatama hin qabnees hin jiru jechuudha. Takka tanaan dubbachuu barbaade takka. Inni lammaffaadha ijoollota keenya kan Keeniyaadha jechuudha. Kanneen taariika dalagan seenaa dalagan taariika keessan san seenaa keessan san jihaada akhiru zaman kan zabana boodaa keessan rabbi isin haa ta'u. Obboleessa keenya kan harkasaa akkasin laallesanii fi warroota wajjiniin tarkaanfii fudhatan tarkaanfii mataa nama gadi hin qabne laal tarkaanfii nama baratee nama hubatee fudhatan. Waan inni akkasin laalu keessaan waan na dinqisiisee jira. Namni gadi silaa miira keessa galeeti nama san shari'aan ajjeesaa jettee miti ji'ee lubbuu isaa balleessa. Miira keessa galeef qabuu dadhabee jechuudha. Ijoolleen san waan san hin goone jechuudha. Maaliif waan san hin godhini?
dandeettiitti hin qabnu yeroon tun yeroo sanii miti eega gaafa kuffu eedii akum jee keessa jirra nuti humna akkasii hin qabnu je'aniiti dubbiinsa waan balleessituutiitu waan tolchiturra irra guddoodha je'anii fuudhanii qaama seeraatti dhiyeessan jechuudha. Nama sana immoo adabu goosisan jechuudha. Saniif galataatu isiniin mala isin duubatti du'aa isinii goonee jirra isin galatoonfannee jirra isin namni toltaniif namni galatarraa qabdan ummata islaamaa guutuurraa galata qabdan nama biraatiif illee fakkeenya taatan. Saniif sheekan keessaniin dargaggoota keessaniin du'aata keessaniin rabbiin subhaanahu wa ta'ala irdii nabi Muhammad naamusa nabiyyi keessaniin raadii biftanii rabbiin addunyaa fi aakhiraadhatti waan akkan qabne waan isiniif hin tolle tanamaa sa'aaf isiniin tolle isinirraa haa deebisuun isiniin jechuu barbaada. Tabiraati guddoon tana dhaggeeffadhaa. Namoota garii dayyuusa hassaasaan itti hin dhageemne akka waan qaamni kan kee kun bari yooneefis du'e harki kun wanni takka yooneefi wanni qabiin beesirra teesse if hin dhageessu. Nama akkasi qalbiin isaa duutee jira. Maqaa sheekanii fudhatee maqaa du'aataa fudhatee as bahee maal kaja'u jechuudha. Yorra dabartanii boo jiru. Dayyuusa irra hamaadha. Maal irra haa jedhanni waani warri kun isa galatoonfatu hayyuu ji'eeni hayyuun nama akkanaati. Ati nama jaba akkanaati jedhaniini isa galatoonfatan. Sanirraa kulli nama dura meeshaa tana waan oliin bahan kana namni sartifikeetatti namaan kan akkasi quba qabaadha. Maraataan fadhe bitannaan waayifaatti naqannaan maraataan fadhe nama akka tiitisaa ta siyaasaa keessaas lim ta iyyaalummaa keessaas lim ta da'awaa keessaas lim ta gandummaa keessaas lim tan safuu keessaas lim tiitisuma malee namni firdii ittiin beekamu takka qabaatee gattaa'u qaba. Yoo waan diin beeke waan diin yoo waan siyaasaa beeke siyaasaa isaa xiinxalee qixa sirriidhaatti hawaasa isaa deeggaru yoo waan misoomaa beeke waan misoomaa sun godhu nama wahuma takka keessatti foolluma harkachuu hogguu ija tanaan laalte irra iyyaalloo kutaa hogguu ija tanaan laalte irra sheeka kutaa waan jiru dayyuusa waan akkasii akkan dhageenye mee maaltu maarran dabarreef wanni inni barbaadu jechuu galateeffachuu adawwiin isa galatoonfattu ati nama cimaadhaa isaan je'an san garte hammas isa barbaadeeti jecha hammasiisan barbaadeeti saniifuu dhaamsi kiyya guddaan hin qabu jechuu dhaamsi guddaan hin qabu laal marra amiin kun munkaran fal yugayyiruu biyadihi namni waan hamtuu takka agaree taanaan harkaan oofuu je fa'in lam yastaxic fabilisaanihi dadhabnaan arrabaa wanni sun sirrii mi haa ja'uu je fa'in lam yastaxic fabiqalbihi bakka arrabaan dubbachuu dadhabetti illee qalbiin haa jibbuu je sadeen kana keessa akkamit dhabee namni waan laaftuu takka godhee gaafa nabiyyiin jiruuhu nabiyyi numa arrabsanii gaafa nabiyyiin jiruuhu numa arrabsanii ammaas afaanuma isaatiini eega inni du'e immoo silaan ijjeesanii duuba inni ijjeesanii guddoo ajjeesuudhaa hogguu dadhaban hidhuu maaliif dadhabatteef laal afaanuma sana tanaaquu dalaala isinii galee namni jaalalaa namaa jibbansaa rabbiitiin barbaade rabbiin isa jibbeeti nama sanillee isa jibbisiisa jechuudha jira beekadha jaalala namaa barbaaduudhaaf miti fut xulluu achi maali wanni akkana saniif obboleessoo nama afaaniin akkini jiru silaan ijjeesan ja'a ammoo maarran dabrinaadhaaf jedhee bi'e dubbii tan ammoo laaftuu takka godha laaftuu waan gartee waan takka dhugaa isa bira laaftuu joollota harki isaanii akkasin madaa'isan bira laaftuudhaa miti jechuudha nama biraatiif illee fakkeenya taatan jechuudha nuti takkaa muslimni odoonii fi addunyaan tun waliigaltee nabiyyi isaanii tuuxee irriftee amantii biraa hin arrabsu amantii teenyaan nu dhorku osoo fakkeessuuf hin jennetti tokkoffaa
nabiyyi isaanitti rabbi janiinitti amanan nuti nabiyyi jenneetti amanne osoo isaan arrabsanii hun arrabsinu aagay keenya arrabsinu nu dhiisi nutis keenya beena odoo isaanummaan sun isa nabi isa san arrabsanii ittiin dhiif hamma dandeenyutti jechuudha takkanaa jee inni lammaffaadhaati isaanuma sun hin arrabsinu rabbiitiitu warreen rabbii gadi waan biraa gabbaru kana hin arrabsina isaantu fayasubbullah isaantu rabbi arrabsaahi jee rabbiin dubbate jechuudha gama biraatiin ijoolleen shahaadaadhaa arraba jiranii awwaaniin ammallee rabbi isaan haa waffaqu rabbi isaan haa eegu jee kadhadhu keessa hin arrabsan akkamitti hin arrabsan jennaan dogoggora kitaabni kana jaa akkam jaa kitaaba keessa kana fidi matsaafa keessan keessa kana fidi jechuun arrabaa miti akkasuma wajjin nabiyyi isaa nabiyyi Muhammad alayhi salatu wassalaam kanuma qur'aanni isin warra waan rabbii gadi gabbaru kana hin arrabsina jechuun irra buufamee nu barsiise sanu mushrikoonni maal janii himatan yasubbu aalihatana waan nuti gabbarru arrabsaa janii himatan arrabni isaan biran maali gabbaruun hin ta'uu jechuma suniitiitu arrabsuudha isaan biratti nam tokko qeeqnaan wanni sun sirrii jechuun arrabsuudha jechuu isaan biratti arrabni sanii miti jechuu tanin dhaamuu barbaade qabxiin itti aantu jechuu qabxii tana naa qabadha dayyuusa sheekan garii warra jiru du'aa ta'e hin jiru kan maarran dabrinaadhaaf maakkas hin tahinaadhaaf jiru jaalala adawwiidhaaf barbaada akkasii quba qabaadha rabbiin jibbanna isa buuseeti adawwiin sanillee boode isa jibbiti akkasii quba qabaadha qabxii xumuraa takka tanna hedduu garaana nyaatte taniin obboleeyyan kiyya asirra himuudhaa deemu obboleeyyan kiyya ulamaan islaamaa akkina jedhan yooni fi namni tokko nabiyyi alayhi salaatu wassalaam waan hin taane ji'een jecha saasan sheeriin godhinaadhaa jen meelaala miidiyaaleen addunyaadhaa gurguddaan yeroo akka addunyaatitti nabii alayhi salaatu wassalaam tuttuqan suuraa faa mul'isanii waan hin taane godhan الرسوم المسيئة للرسول الكريم ومجلل الرسوم المسيئة للرسول الكريم جتشوتا الذي ينال من مقام النبي خصدر كان نبي لا الرسو خن نبي روان انتهى جو هم جمال جراد ديساني بلايسو واني مراتاني في مراتون أكسمت ما سكراناني في سكرانتون جاءن فيديو في الدنيا وقوني في قصد جلتي يساني دقيفتنسن karaan beeynen isinis arrabsoosan jechu xiqqeenya nabiidhaa sun sallallahu alaihi wasallami sheer wajji godhuudha jirtanii diliidha dhoorkaadha ummanni keenyalleen akka jedhu nagarre takka ambaan si arrabsaa takka ambaan nama arrabsaa takka abbaa if arrabsaa jen amba jechuun alagaa takka namni si arrabsa takka immoo waan hidhaatiitu abbaadhaa if arrabsaa khodhan abbaadhaa if arrabsa jen namtichaatiitu manguddoodha mucaan dargaggeessaa kophaadhatti bakka lagaatitti jechan taane ji'en waan nama guddaan hin ja'amne ji'en jechuudha dhufeeti himate jechuudha manguddoo irratti himate akkasitti mucaa dargaggeessaa yaamanii ati maan nama hiriyyaa abbaa kan keetii fakkaatu maaliif arrabsitaa jedhaniin mucaan isa iyyaala isa kana waan hamtuu afaanii baasuudhaati hima maal ji'eeni mee waaniin an ji'en san gaafadha maal jeetiin arrabse mee gaafadhaadhaa ji'en jechuudha hayyi abbaa balu mee maal siin ji'ee jennaan aboo jedhan ani kijibarran kaa'u mucaa kana na arrabsee waan hin taane naan ji'e yoo nefi waan san himtu malee naan jettan mucaan kophaadha na arrabsee isin dila kana irratti ifin arrabsu firraachuma dhiisaadhaa ji'e jechuudha akkasin mucaa wabii yaamsisanii itti muraniif hayyuun akkasii jechuudha mucaan kophaadha na arrabseen arrabsu jedhe yeroo viidiyoo fuutanii viidiyoo sakaraantichaatii fi sakaraantittiidha yeroo machaawaadhaa fi maraataadhaa fi maraattuudhaa fuutanii if duuba keessanii feetu booyi dhiigallee booyila wallaala wanni ni arraan dhufee waan kana haasa'ee fi wallaalumaatu obboleeyyan keenya kana jira.